Eegalu waan guddoodha. Turban tokko nama dhukkubsataa gargaaruun nama fayyaa dhabe tokko gargaaruun baay'ee ulfaata. Haatu fi hin dadhabdu waan taateef sa'aatii kanatti hanga amma irra turte kun daa'imni kun akka ishiin taa'u gargaartu waan ta'eef dhugaas niin jedha nama ta'uudhaaf qofti nama gargaaruu hin danda'u waan ta'eef haga jiruu kiyyaa hojiimaata aartii keessatti ogummaan qabuun namni Oromoo ta'ee waan ofiitiif dhukkubsatee jechaan miti gochaan hojimaataan istiidoo qaqqabu irratti ispoonsar na godhe galii daa'ima kanaatiif akka ta'u hojiilee kiyya hunda irrattu dirqama kiyyaa kan bahu waadaa galuuf fe'a maqaa daa'ima kanaatiin isaanillee fayyaa naa ta'anii ergaan guyyaa daa'ima kanarra geessisamuun koo nagaan qabu jechuudha. Baaneen galaa uffadheen baha waan nyaadhee dhuguun dhabne irra ga'eera garuu qabeenyi kiyya uummata Oromoo waan ta'eef uummanni Oromoo bakka jirtanitti akka jirtanitti uummata Oromoo gaaddisa odaa gaaddisa akka baala odaa hedduu akka gaaddisa akka baala odaa bal'aa akka galaanaa hedduu akka sanyii xaafii ta'e kun hojiin karaa kilipii ispoonsara tokko malee qabeenya koo hedduutti biqeetoo hojjedhee yeroo ammaa kana bu'aan isarraa argadhu natti hafee daa'ima kanattiin akka gargaaramu murteesse waan ta'eef sa'a kanarraa adda addaan caalaa sirba koo fileeshidhaa fudhatanii deemanii yookaan immoo diiskii isaaniitti fudhatanii deemanii guyyaa sanbata xiqqaarraa waan gadhiifamuu fi yuutuubii isaanii sabskiraayib godhaa eebbaaf beekootuuf ka jedhu san booda immoo seenaa ta'e olaanaadhaa kan gargaaramu daa'ima kana gargaara fayyaa ta'a jiraadha gara fuulduraatti immoo namoonni hojiin kiyya ispoonsar godhuudhaan hojiileen qabu baay'ee gaggaarii waan jiruuf jechaan miti gochaan namoonni gargaarsa gootanii uffisa gootan hojiilee kiyya isaanii kennuudhaan waa dhangalaa kanumaan dubbachuu barbaadaa waan baay'ee dubbachuudhaaf miirri koo sirrii miti fayyaa naa ta'a jechuu barbaadaa galatoomaadha jiraadha. Akkamitti ilaaltee akkamitti fudhattee ani fakkeenyaaf waggaa 7 guutuu jechuun bu'aa bahii hedduudha. Waggaa 7 waaqayyo faagalatti oomishanii irraa eegale boqottee hammadha waggaa 2dha. Isaan dura garuu mana hospitaala sin turtee ciiftii maalitti kana amma garuu gaafan si ilaalu daqiiqaa 5 si baachisee maaltu sitti dhaga'ama? Miira sitti dhaga'ama dinaa ibsi. Waan dubbadhu qabu haati waan hunda dandeessi. Haati kaawwama waan hunda dandeessuu dandeessa waan ta'eef daqiiqaa kana keessatti waan natti dhaga'ame waa baay'ee jira. Baguma asillee fiddanii dhuftan jechuu barbaada gara Adaamaatti. Kana booda hojiin hojjedhu keessa bara Oromii koo guutuu jechuudha. Ispoonsaraan ta'e maaliin ta'e parsantii murteesse keessa kiyyatti qaba. Hojii kanaafillee akka ishiidhaa kennu kan murteessisillee haala isin miira itti dubbattan haala ishiin amma ta'aa jirtu kana gaafa viidiyoo irratti argu waan natti dhaga'ameef namni tokko gaafa uffatee manaa bu'u gaafa itti tolee nyaatee gadi ba'u waan guddaa se'u maaliif fayyaa qabaachuu fayyaa jiraachuu waan guddoo kanaafuyyuu ba'aa guddaadha waan namni namummaa qabuu fi namni eebbaaf beekootu irratti yuutuubii sangalee yeroo hunda daawwate daa'ima kanaaf gargaarsa isaa waan ta'eef ulfaatin isaa ammoo kan argaa jiru kana waan ta'eef hundi keessan tokkoon keessan bakka jirtanii waan kana ittiin taltanii yuutuubii isaanii kana yeroo hunda akka hordoftan yuutuubiin eebbaaf beekootuuf jedhamu yeroo hunda yoo daawwatame gargaarsa achirraa argamu daa'ima kanaaf kan oolu waan ta'eef yeroo hundaa'uu seenaa ilaalaa siin jedha jiraadhaa fayyaa ta'aadha yuutuubii ishii ilaaluudhaan deeggaruu dandeessanii namoonni ogummaa garaa qabdan keessattuu artistoonni Oromoo waan hojjennu irratti diraamaadhaanis ta'e weelleedhaanis ta'e gumaacha gootanii daa'ima kana gargaaruu dandeessanii ani garuu maalii fi sirba furmaatan dhabee jedhu kana keessa sababa ispoonsara barbaachaa waggaa tokko ol harkatti qabachaa tureera hojiiwwan 6-7 istiidoo albee lammaffaa hojjedhu keessatti wareegama guddaa kafalee jira. Ani fayyaa qabu hojii aartii Oromoo hojjechuuf ispoonsara dhabuudhaan rakkoo guddaa keessa ture hojiin qabeenyaan qabutti fidadhee hojii hojjedhe kun immoo sumnii cabduu nanaaf akka oolu baay'ee hin barbaadu daa'ima kanaaf akka oolu waan an barbaadeef fakkeenyummaa kana fudhattanii bakka jirtanitti immoo hundi keessanuu akka gahee keessan bahuun gargaartaniin barbaada kanuma jechuun barbaada guyyaa sanbata xiqqaa sa'aatii 9 irratti furmaatan dhabe kilippii kee fudhatanii deemanii kan yuutuubii eebbaaf beekoo irratti gadhiisa waan ta'eef hundi keessan hordofuudhaan sabskiraayib gochuudhaan daawwachuudhaan daa'ima kana gargaara eebbaaf beekootu kan daa'ima kanaan banameedha kan daa'imni kun ittiin gargaaramudha jechuu barbaada jiraadhaa dadaalech mana nagaatti qe'ee nagaatti karaa nagaa hojii keessan fudhaa galaa isinii kennee jira furmaatan dhabee fi kitaaba furmaatan illee gamanumaan daa'ima keessanii gumaacheen jira furmaatan dhabeen kilippii kiyya haaraa isaanii kennee jira jechuudha guyyaa irraa galanii kan fe'atanidha yuutuubii isaaniitti irratti. Guddaasa nuuf galatooma daawwattoota keenya akkuma argitan akkuma isaan jedhan akkuma isaan dubbatan beekonis boleetti maajjabee dhufe beekoo yeroo baay'ee waa'een beekoo hin dubbatamu maaliif beekoon ka'ee dhaabatee deema waan ta'eef malee qoricha epilepsii fudhata isas yeroo tokko gaatti ka'u hin argannoo jedha waan ta'eef jechuudha garuu dhaabatee naa deemu isaatiif waa'ee isaa sammuutti naqannee hin beeknu kanaaf maqaan eebbaaf beekoo jedhamee banameyyuu
qoricha isaanii akka ittiin bituu dandeenyu fi subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa, daawwadhaa. Warroonni immoo sponsora gochuu barbaadan karaa isaas karaa koos nu argachuu dandeessu. Horaa bulaa guddaa galatoom. Safarri kun safara maal jedhamudha?